Teessuma kafananjeen Oromiyyaa Diigala feetiyaa biyya baakiyyaa Teessuma boqqolloo keessaan jira akkuma agartanitti ammas keessaan deemaa waan takkaan isin agarsiisa nafaana turaan isiniin jaaga daawwattoota fayyaa isiniin jaaladha. Kun akkuma agartanitti daawwattoota keenya amma gabbu'eetiin deemaa anuma jala nafaan akkam nagaa fayyaadha jirtanii daawwattoota kunoo baadiyyaa keessa akkuma agartanitti gabbu'ee deemu jira jechuudha boqqolloo jira sinna bira akkuma agartanitti ammas keessaan deemaa waan takkaan isin agarsiisa nafaana turaan isiniin jaaga daawwattoota fayyaa isiniin jaaladha. agartanii sareen isin arma jala deemu jirti maal jala gootiin beeku naawchi tura nafaana turaan isin jaa ataraa isin agarsiisa ani biifuu takkaa baadiyyaa keessa jirre waan kana jira waan sanii jiraan beeku garuu amma fuunoo deddeemee waa hunda lallaalee babbaruttiin jiranu duruun beeku yalla hatta naawchi tura wasana jira tira tunta abbaa tokkooti isin mo kopalchisu bas
Kunoo akkuma agartanii boqqolloo keessaan deemu jira jechuudha. Boqqolloon haala kanaan jirti. Daawwadha warreen isinitti tole boqqolloo nufi diikottu naan daawwadha. Sana isinii cabsu kan feetan. Warri boqqolloo yaaddanii amma saan tuusaa boqqolloo isinii beeytanii mislaat. Boqqolloo jiituudha tunfaallaa tokkoltuu tana. Waadeetiin isii waaddamtee isii ashiitaa kan hin akkana nyaadhu isin agarsiisa jechuudha. Akkasii nafaana turaame. Kullaal kunoo atara laala. Ataraami kun. Atara kun. Ini atarri. Haala kanaan deemee daawwachaa jira jechuudha. Hordoftoota akkami isinitti tole jira. Warri isinitti tole subscribe hin godhinaan isiniin jee garuu warri isinitti tole like heddummeessaa jechuudha. Una boqqolloo keessa biyya galeetiin boqqolloo daawwachaa biyya keessa deddeemaa jira jechuudha. Warreen akka isinitti tole abdiin qaba jechuudha. Ucun ada di dalam dia ada apa tak jauh. Jika kena ini sini dia. Ucun di dalam dia dum teh. Agar tanya kono ada oiruda. Kan mana ada? Tunggu tu no oiruda. Akan ti oiruda. Wannya kono lagi. Tirutia nafis Oromiyyaa. Selama biya biro kaisa jiraadha waan akkana qullaa deema. Oromiyaa kaisa waan fedhe uffattee deemta gaa'e. Nama biraa ni baruu nandeessini onne toosi jalattu madeessini ati ana yoomillee abdii kiyya hin fagaatin narraas mitiya. Isin farsu tinjiru kadi maknya farsu. Oromiyyaa. Biya. Boy warri Itoophiyaa yaaddan warri waa hunda yaaddan himaddaanatti. Bikka feetanii isinii dhaga. Akkasii gaa hordoftootaa fi daawwattootaa fi akkanatti. Dadhabii wallaahi boqqolloo tana keessa faana ni seene. Huccuun namarra ciccitti yaabboleeyyan kichi. Egaa. Dhiiga lafeeti yaa biyya abbaa fayyaa. Ilmi abbaa malee dhalatu biyyaan qabaa kana boonsiisu. Onne diyaa tiru diyaa anaafis Oromiyyaa. Egaa.
jaalatamtoota fayyaa akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii jajjaba akkana fakkaatti gaa bakka tonduun deemaa jiru dhufee jiru kuturbee waliin gaggee biyya huno akkanatti shirjechu jira baadiyyaan jira gaa baadiyyaan tun eessattanii hangaafatina ammaas gaa hordoftoota fayyaa waan takka waan isin jechuuf fadhu jira laal kokkofluun sunnaadha firraa kokkoflaa babbashannana addunyaan tun hanga xiqqaa waan taateef kofli sunnaa guddaadha isin galee takkafaarra jee lammaffaarratti maaliif hoggaan gammachuu qabu akkasii hordoftoota fi kabajamtoota fayyaa kofli sunnaadha kokkoflaa firraa tattabadda haanjamaan isin jaa kofli jechuun sunnaadha keessa keetii gammachuu qabaa fokkofaltee tattabatta hoggaa nama viidiyoo takka taragizeen koflee akkana jee isin tattabaddu yaani isin gammachiisuuf kofalee tabbadhee yaada keessan baruufi malee waan birootii miti jechuudha kofli sunnaadha jaagaas maal jedhan rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam rasuulli keenya kofli sunnaadha kofalaa jaasanumaaf fokkofalee tattabanne jechuudha akkasii gaa takkanaatiin isin jaa meena hojii turaan mallee Farmacha kennu fa'aaye mani keessa neessa kulle ija kulaaye mucaal kan badeessa halkanii nan bayaaye lafti nan bari'u yaada kan keetirraaye bari'u nan dhi'u farmacha kennu fa'aaye mani keessa neessa kulle ija kulaaye badesa alkani nambaya lafti nambari'u yaada kan keetirra kani namaan tumachu namaan dubbate namaan arkela Ibrahim dalag subscribing godina sharing godina liking godina bas malni gootan jiraam isini beetan isinu akkasii hordoftoota kiyya gaa viidiyoon kana fakkaata waan itti aanu achumaan daawwadha waan booda sittiin isin iida akkasii salaamu alaykum bye Wait till you see the. No, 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 no. Look at the top of his head. Look at his lips. Pada dumno nufa ole bubule ega hori jala darasi jale benu kanko kanke dumni santole ika jala la ko walate
guddaan gubbaan faarachuunsa yaadaan na mul'ata dallaa bal'oo keessa. Malawaya ya hiriya jalalan na fidebiya minan dubbaddo bona disi akkami na se arkaddo. Bisi lemelala faifin arke hunti wallala. Midemta natifte umademta garan ke jabate. Midemta natifte umademta. Teessoon gargar taanee fagaannolee fageenyi hundaa'u akka wal jaalannoon naafi atiis awwal dhabnuun seemu hangaan si argadhu yaa maamaatoo bakka yaasin gahu meetii fayyaa qabdaa hin miidhamnee an akka maatamu. Akkasiga. Akkas makiinaan kan ugeenya isa shifeera kiyya isa kutisa arra kamana nagaltu isa kutira alka makiinaan dhaabbatti isa kute dhiiroo dadhabe hafuuraan fudhadhame achi keessaan seena makiinaa keessa. Bona botontola Bone bone bonto sabonto Bone bone bonto sabonto Enyuma gen bone Anat na bonsisa Verona ten bone Nam bone malesa Bone bone bonto sabonto Bone bone bonto sabonto Sanet sabanadan Bonto talarama adoyer yako Bonto akakote barbader gachonko Agana gasi darbe kamachonko Bone bone bonto sabonto Bone bone bona sabona Bona botulen ajarato Nella nene fayate Tele tete fate Nanno shelash gote Natti a farsite Wanda bola deto Sabota jabese Quanto talarama Mesha fayarama